Maal taate warra? Maal illaa sa'a tanaa turuun? Dalagarraan ture. Hayi dalagaan illaa sa'a tanaa jirtu jira sila. Dalagaan kaa guyyaa tokko akkanatti hin bahu guyyaa tokko akkasitti hin bahu. Hayi maaltu torbaan kana guddiftee jirta. Galgala malee boo'uu dhiifte maali wayii harkatti dhiir maal argatte? Hayi maaltu kan hundaa'u si gaafachiisati. Hayi duboo gizee akka duraanii irraa qayyaramtee jirta. Numaatu haasawuu hin qabdu salaamillee namaan hin jettu. Ani tun haadha mana keetiitiin. Jeetiin jira isaan jeetiin jira. Hayi maali fuula akka guuramuu miti. Salaam jedhaniititti akkasitti nama salaamanii ol seenan. Maaliiti? Si dubbiseetiin jira warra akkaan akkam si ta'u feete akkana kana caala. Hayi akka duraanitti akka dura ol fuune sanitti das jettee yaani gizee ol seente hayi akka nageeya fayyaadha jedhanii ol seenan malee akkanumatti maali? Amma dubbii guddaa nan ta'e maal hirriibaan rafuu fedhaati. Hayi numaatu rafuu feeta? Eega. Hayi numaatu hirriiba si qabe. Sa'aan tun sa'a meeqa sa'aatii 8. Haa duba sa'a tana dhuftee itti rafuun fedhaa. Sa'aatiin bulaatu maali qorannaan ta'an na qorattu. Na qayyaramtee maafin si yaafadha malee waan birootiif. Qayyaramuun akkamii? Eha yaani na jijjiiramte akka duraaniitti miti. Amma Akka dubbii nama waa harkatee tokkotti. amma dubbii gurguddaa hin danda'u. Hayyee Amma sitti mee barammoo waan inni dhufe amman kana ciisuuf hin dhufeeme. bareedaa fi namaatu ciisuu dhufe. Duuba hin ta'a. Beeksisa isalee. Amma inni kiyya mana hirribaati. Ajaa'iba qabdee. Hmm? Amma dubbii guddaa nan sitti beekan jira amma. Maal natti himtuu yaa bareedaa kiyya? Afaan narraa qabadhu amma. Wayii ah afaan qabadhu naan jedha. Maal kaatee ture ofirraa natti malee. Nama tumuun dhiifamtee bar namni. Namni harkaan ka'ee wal tumuu hin jira. Ii maaliif nama tumarree? Namni asumaa wal tumamu. Ee dhuga baatte namatu. Asiin na tumuu eegalte. Akkan ulee fudhee si tumuu feeta? Akkas hin jenne bara numaa sin jee gaafii tana bakka itti naa godhi sin jee bara ammas bakka itti turtu. Dalagaa ilaa sa'aa tanaa dalagan hin jirtuma. Dalagaa dhagaa sitti himee dalagaaf hin ture dalagaaf hin ture. Kana caalaa dubbii nan da'u man. Hayyee maarkaatni ilaa sa'aa tanaa baratu ni jiraati. Man tana nama dhiisima. Raqamni kun ka dhiiroo kan hin beekne kun ka eenyuti? Dhiiroo dhala na duuba jira jennu jira. Tanaaf na qayyarame dhiiroo. Dhaabbata ittiin dawala. Amma yaasin osoo hin kofallee akkasumatti nama. Hello, Habibi. Eessa turte? Har'a hedduun si eegaa jira. Maaliif turte? Reef barra yeroon dabarta kan yeroo rukuttaa nu irraa dhuftu sani maal taate yeroo? Eh? Yaa gudeetti. Numaatu ta biroo harkaa qaba numaatu ta biroo. Na gubbatti. Yaa gudeetti. Waa sareen na nyaatte. Ana akkumatti mana kana keessaa. Hii? Numaa nyaataa hin godhaafiyyuu. Yaa gudeetti yaa immoo. Ana ana gubba jaalate. Wayii dhiirri godhumu kamiin seena. Hii? Waa hasaaree. Yaa gudeetti yaa waa hasaaree isumaan seena. Caccabaa kun mi'a anaa jeequ. Numaatu mana kana naa rafanii rafa ji'a wajjin naa dhufa. Hii? Hammaama kutee numaatu isa haa kochiisu. Hirribaaf na bira dhufa silaa numaatu numaatu hirribaaf naa dhufa. Osoo san haa numaatu haa naa ol deebi'u. Isii san bira rafa malee na bira rafu ree horii numaatu. Wayii maa ol hin deebi'u. Numaatu gata biroo qabdamii jaalallee. Amma Egaa. Wanni arrata numaatu sa'a kana turtu dalagaan hin jirtu jaalalleedha. haasawaa biraa qabdarra. Numaatu takka halkan takka gargar. Ambar sitti meetiin jira. Dalagarraan ture dalagarraan ture. Maashaallah dalagaa. Kanaa achi na gaafatin anaa si fuudhe moo siin na fuudhe. Bara amma shartiin naafi siin qabdu bara. Naafi siin na fuudhe fi siin hin qabdu bultii kara lamaanii obboleessa kiyya. Hidha geessaami. Numaatu irraan turre. Irraan turre haa bareedaa kiyya. Eh? Irraan turre. Eessarra? Mawcida keetirraa haa. Dalagaa moo? Ee. Egaa dalagaa irraan turee malee. Laa itti deebi'uun taatu amma. Dalagaa sa'a tana booda moo sa'aatiin tun sa'aatii meeqaa sa'a tana booda? Inni dalagaan isaa sa'a tanaatis bar. Sa'a tana boodaas ni jirti. Dalagaan as siin beeku malee as tabiroo ni qabdaa. Dalagaa lama qabda haa. Lama akkam? Halkan halkan. Egaa yaa baleessa kiyya bareeda. Maatu jaarsa irraa baleessa deebuu barbaadde na fakkaatti. Akkam jechuudhaaf? Yaani haa dubbiin tun waadax akka aduutti ni beekama. Aduun akkam nama guddoo. Amma dubbii tee tana dadhabeetiin jira. Yayyee bareeda kiyya. Shooti maal jettee reetiin birraa. Ah, dalagaa. Mucaa ollaa teenyaa gurbaa keenyaa irra dhaqeetiin birraa. Gurbaa lama waan birootu jira. Lakki gurbaa malee hin qabu. Ayee gaarii taati yaa bareedaa kiyya. Achuma si hambisu. Dhiisi halkan guutuu dubbachaa buli. Dabs. Eenyu raajii? Wayii dhiiroo isumaan jalaa seena. Malee dhiiroo isumaan harkadha. Dhiiroo geelii tiisanii dawwalee titiin kaatar. Kaanfannoo godhadha malee hooniin akkanumatti itti dhiise. Na harkaa ba'a. Telefoonii kee tokko isa isii. Wayi tunuu ammaan tana tan harkaa fudhatte booda fa'a na anuma ari'u malee wanti takka hin jirtu. Dhiira akkuma waan ta'e mee geeleen tiyya tun. Yaa geelee tiyya bararraan tana dubbii ajaa'ibaati harkaa na qabaa bar jaarsii kunoo tana ta biroon irra fuudhuu barbaada mee akkamiin godha kaa. Hiruftee mala naa goota. Mee numa hoggaa mee maaliin jaamti maal waanumaan godhuu hin dhabee bar kunoo ammaan tana na gubbaadha akka xannig jeetiti. Akkan na gubba utaaluu fedha numaatu anuma tumuudhaaf malee umaata kanaaf neewu. Gizeen telefoona isaatis ilaalu raqamni dharaa takkaa lamaa yeroo hundarra irra fuudhu deemaa jeeti anumaa ari'uun oolan kaabootu. Hayyee Hayi akkas taanaan kaa wayyaadhaa beekoo akka malee gar kanaa qabatte. Hayyee hayyee gaa amma dhuftaami? Haya nagatti. Akkanatti baratu. Wayi yarra ilma naaf dibe dhiiro. Haye, hello. Haye, akkam geelee? Nagee? Maaliin tahe? Afamsaatu wallaalte? Laa dhiira zabanaa anaa torkaa sii qaba dawaasii. Xiqqoo booda naafadhu anaas sii dhufa manatti. Eenyu? Akkam? Maal? Nagayaan? Taa'ee maal taate garuu? Uummata kan taate bara kumaa siin dhiisani. Ambar eegatti buna bilbilteerraa ka'ee aara. Jiru takka jiru maaliin ta'e Hin beeku bara kanuma fuula gurgura. Duuba akkamiin ta'e siin jaaka maaliin maaliin maal maal agartee qabatama maal qabdi? Qabatamaan telefoona isaa akkuma waan hamaama seenee dhiisee Hayyee. telefoona isaa akkumaan laaletti Haya. raqama hin beekne arga. Haya. Saniin fuudhee itti dawwale. Gizeen dawwale. Hayyee. Haya eessatti dhabamtee? Haya ni dhufa jettee naan baallamne jettee Hayyee. akka akka isaa haasawitti anumaatu akkam ta'u wallaaleetiin namaa itti baafadhus dhabee Hayyee. akkasitti dawwalee bara. Hayyee. Kalaas Suma amma mala nuqas naa yaa dhaabee. amma isa akka bakka tiraagalee nu jira gaa. Sheekaa jira. Anuu jaarsa kiyya akka dadhabeetiin laala amma jaarsi kiyya yoo ani gadi hin baane gadi hin ba'u mana keessa. Numaatu Mataa dalagaa qofa yoo deeme deebi'e malee ani ba'u baannaan abada inni dalaguma gadi hin ba'u. Kai baaltoo haadha bakka takkaan si keessaa dabi sheeka tokko jira jaarsa tokko jira kan namaa tolchu. Hayyee akka Isaa isaan kan namatti ta'e. Uffadhu baaltoo kee. Hai inumaa dhiirti quufte haa dhiirti moo irraa tanan baantu haa quufanii jiraniin jeeqamanii beekna irraa dalayna gaabomma kana dalagumaaf isaan qabna dhiifna dalagaa ganda kaanitu. Taaniif taan fuudhan wal gubbarra guuratan dhala nuti biyya arabaa tana keessatti lafaalee wajji gulu jirra mana keenya jennee wal gargaarsifannee wajji galu jirra isaan nu gubbatti dhalaa daraaddaran fidanii haa kintaalaa sharaa nu se'a ummanni waa'ee ajaa'ibuma qaban ajaa'iba qaban mee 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 nu kaasi dafi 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 inumaa nama dhiiga kanaa dhibbaa dhaqee jira. Hanjamaan jirti boo ilmoo namarratti hanjama. Dafi dafi harkasa harkasa. Uffadhe akkanumatti yaana. Akkama yaana? Akkanumatti. Hayyee. Amata kana dila kana guutuu sima bira dalagu jira. Mindaa tokko sin agarre yoo jimaa malee namoota tokko tokko si bira dhufu malee waa karaamaa teettuun illee nu keessaa hin jirtu. Mindaa san fedhaa wayiin dalaguu barbaadaati. Osoo naaf kennitanii hoo hadha wama qabdanirraa hagaa hirribaa kaatu taa'ee eeguu jira. Kunoo ibiddas si qaqqabsiisee waan hundaa si tolcheera. Kanaafuyyuu maal jettan mee waan amma isin jedhe irratti? Hedduu bareeda na gaafachuun kee. Mindaa siif hin kenna. Ani gabbahee ooyiruu na kaafadhu akka na agartu kanatti. Ani kadhuma rabbiitinii fi kan sakaalamuu fi kan kan sakaalli irraa hiinu dalagaan kiyya ni beekta yeroo hedduu hogguu agartu. Kanaafuu amma Har'a yoo rabbi jee nama sakaallu dhufuu taa'a. Ati sheekummaa tiyya na bira dalayda malee ilaa har'aatu na agarra har'aan si garsiisa. Boodanayyuu sakaaltaa sodaadhe ofirraayyuu. Yoo waan si sakaalchisu ka jiraatu taate numa sakaalamta atis. Baranillee sheekumaa bara. Kanaafuu gaa sheekummaa tiyya har'a arguudhaaf na amantee na bira qalbii qaamaan dalaguudhaaf yookaanoo sheeka itti geessan malee sheeka maallaqa gaafatan hin dhageenye an amma waan hedduu na bira dalaydeef siis hin sakaalu narraa dhagayme siis hin sakaalu Amma sharxii takka olii seenna dhagahi. Ani ba kanuma fedha sheeka silaa. Mee amma narraa dhagahi siif kennina. Sakaaliitu mannaa fidi. Mee amma dhagahi siif kennina. Sheekummaa tiyya akka har'a qaamaa qalbiidhaan fudhattutti dhalaa lamaa dhufa. Takka fooxaa diimtuu qabdi. Takka ilkeen isii kaarruudha. Yoo jarri kun lameen hin dhufin ani bakka kee eegduu hulaa taheeti ati sheeka taata har'arra na laaltaa deemi. Manni sheekaa kanaa meeqa? Eenyu sila? Kayi bani kayi bani. Kayi bani waan isin jeessa yoo rabbi godhe gaarra harkita dubbii sana. Mee amma laalaa. Eenyu? Seena seena. Salaam alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Nagaa qabdanii fayyaadha. Ay kaarru siisa? Eh ana bar. Ay nama biroo fakkaattee warra. Alhamdulillah nagaa. Ee ulaa san cufi deemi ulaa. Ayyee bar sheekh haajamne dhufne tarree. Ee deemi ulaa cufi ulaa cufi duraanuu na namanni ati. An takkaa kijiban dubbanne mee deemi ulaa ulaarra taa. Wuli achii hun kaatu. Har'an amantaa hanqarraa mana amanne deemu. Hayyee nagaa qabdan. Nagaa qabna wallaahi Hayyee haa maali? haajamnee dhufne haa sheekh. Hayyee xiqqoodha haajaa. Akkasitti haa. Hayyee. Laal ka haajuma akka ta'e gaafa kaanii san. Ee Santuutu laa miyyoo ta'e tana qabate. sakaalli jeeqa. Sakaalii tana. Ayyoo ni sakaallaami. Tana deemaan siin jaarra kun laa. Hayyee boo. Takkanaa tana akkasirra keenya gaa. Akka Meeqqiin siin jee? Isii wuli itti seenuuf deemti moo? Itti seenteetuma dhibamte dubbii kanatti. Laati seenteetuma keessa jirti akkas keessa dhibamaa jirti. Itti himtu duuba golee ta'e taate biyya tanatti laal akka jedhan biyya teenyatti farda fuudhanii hin sakaalle namni gubbarratti hin bahuu jedhan. Dhiira biyya tanaatis yoo hin sakaalle jaarsa jedhanii jalan taa'an. Dhuga dhuga. Himuufii qabda isii fi nama isii fakkaatan ka hedduu jira. Himeefiitiin bara isiinuu kan akkasitti taboochu tanaan bar karaa kaatti himaan irraa qaafi jedhanii. Maali ija dheerataa? Ijaa dheerata dhaluma jalaan galu gubbaan. Akkana. Dhaluma jalaan. Irra qabdanii jechuudha. Ayyaa mee dhiisa kaayaa guu. Yoo akkas taate ka akka inni laal si malee je'uun Akkana. ati dalagaa tiyya ni beektaa miire. Ananiin beeka. Ani sitti amaneetuun fidee hoo miire. Ee anammanii kennaafi Aywa. akka gootu huccuu isaa gartee miiree huccuu jalaa laal garankaa jalaa tanaa fi qumxaa jalaa tana tanarratti bishaan rabxeetuma huccuu inni qabu guutuu wajji dhiiti. Dhiitee miiree cinaa tokko fuuteeti qaamaan dhiqata inni. Hayyee isiidhaaf ibsa goota akkasitti. Amma isiidhaani akkasii walii galtan haati yaadaa isiidha. Ati jecha Akkanaa sumatti tana, himee dhugaa keeti. Obboleettii teenya akkam nagaame anallee sheeka sakaalu ka sakaallii hiiku naan jedhan. Dalagaan tiyya hedduun ta itti beekamtu tana waa sakaaluu fi waa sakaallii hiikkaa. Si galeemi kanaafuu ati hanqarraa ofitti turuun keetuu hedduu balleessite ammaaf sirraa sakaalla. Dhageessa huccuu isaa ta jalaa ta inni kaatu ni beektaa mire sanii fi ta gubbaatiif ta jalaatis fuuteeti bishaan kanatti dawaa sii godhee sii kenna cinaa tokko huccuu isaatti naqxee waliin dhiita cinaa tokkos akkuma inni hin beeknetti baaldii keessa naqxaaf achi booda si malee yoo inni jee yoo inni jechuu baate na dhufteeti kopheedhaan achii na dhooytala hularraa kanaafuu an amma dawaa siif hin godha. Ee ati dhaabbadhu gaa waan Libaanonni joos ni ilaalla. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Yaa Rabbi yaa Allah yaadaa muraada keenya nuu guuti yaa Rabbi nama nu bira dhufe gammachiisii galchi yaadaa muraada isaa guutif kitaaba ni laalla. Maqaa haadha isaa fuutee sila? Niin beekaa. Maqaan haadha isaa eenyu? Moomina jaanii. Katabneeti irra katabneeti si boodaan laalla irra katabuun dirqama. Akkasuma. Maallaqa illee gaa waan naa kennitu itti himtee miire. Ittiin ittiin abshirumaa siif kenna Ani gaa maallaqa osoon amma waan kana hin goone maallaqa kiyya fudhachuun dirqama ni beekta. Siifin fida maallaqa Horii irraa naa fuudhi. Isii Amma irraa naa qabda immoo qabda. Irraan sii fuudha. Amma manaa kennaa osoo kitaaba kiyyatti hin seenne. Ujuraa jedhanii biyya teenyatti osoo ujuraa hin kennine waan godhani. Akkasitti. Waan amma duratti fidde fiddee miire. Laa amma laal amma isiin hogguun arke boodaan ida'aa jette maallaqa gayaa. Amma immoo kanumaan akkannite kaayadhummaan qasa kanaan qaruma guddifadhaadha. Booda guujiin dhaqqabne immoo waan taatu sii fidaana. Hayi. Akka goonu goonu bismillaahi rahmaan irrahiim yaa rabbi yaa Allah yaada muraada keenya guutii rakkoo intala ta'e obboleettii teenyaa tanaas baasii jaarsallee sakaalii mana galchi. Waan inni laalu sanii fi ta'isii isa laaltu sanillee yaa rabbi wali duydaa garaa godhi ni dandeessaa yaa Allah. Hojiin dhumee jira. Bishaan kana keessa keesseeti. Gartee miree bishaan kana keessa keesseeti. Yaan amma tolcheetiin sii kenna. Isiin galteeti ciccirtee xixiqqeessitee laal. Nuti heera keenya akkana tolchinee namaa kennuuni. Sii galee miree kitaaba isheenii akkana tolchee namaa kenna laal. Isiin galtee adda bantee waan kana takka irraa lafa hin buune. Asin naqxee hogguun itti baqe cinaa tokko huccuu saniin dhiiti. Cinaa tokkos osoo inni hin beekne qaamaan dhiiti. Baaldiin naqxee kan isii. Akka naati hoodhaati deemaa galatoomaa nama fidi gaati. Nama fidi nama fidi ni sakaalla. Kan hin qabullee sodaatin fidi. Hojii tee cimtuudhaan siin beekaa. Haya haya eeshaa kabarni beektaa waan akkanaa kana keessa. Boqottume asheekummaati jabbee maallaqnis dhufe. Dhufuma jiraayyuu. Maallaqnis dhufe kanumaa maallaqni asheekummaati itti wallaalte sun. Amma sii bahe. Hoodh horii kee. Horii keetis hoodh. Ani horii hin fedhu. Akkanuma dalaydaa. Akkanumatti Wajji dalaynaa. wajjin dalaguu fedha. Akkana taanaan namni dhufaa nama jalaa banuu fi cufuu hin dadhabu. Ammatti Maallaqa waan feete na gaafadhu kiishni kiyya kiisha keetiiti. Ani ogguun gargara rafu jaakkeetta achitti hin fannisee rafaa miire waan barbaadde fudhu keessa. Akkasii dalagaa teetti cimi. Deemi yalla. Deemi ulaa teetitti. Homaa. Ulaan gad deebi'u. Dhiifama sii godhe Achuma duraan si- taa'a. Achuma taa'a ammaas. Huluma sanuma taa'a. Yoo namni hin jirre ol fe'u. Dhuftullee ni dandeessa. Hogguu takka takka sana hogguu jarri dhufu ni beektaa miire. Jarri kun hogguu dhufu nama of biratti hin fedhu. Kanaafuu hogguu Si biraa jarri dhufu na biraa deema amma jaraa dhufu jira.